Qulqulleessuu barbaachisa. Eega Ramadaanni qalbiidhaan simanna jenne, qalbiin teenna tun gaa ji'a 11 tana keessa bu'aa cehii hedduu fi mucuca adda addaatii fi gufuu adda addaatiif waan saaxilamtee jirtuuf, wantoota kana keessaa qulqulleessinee akkamitti gartee qulqulluu Ramadaanaa, meeshaa bareedaa Ramadaanaa kana, magaazina isii ka gartee awwaarri adda addaa itti dha'e kana keessaa haxooynee, meeshaa bareedaa Ramadaanni nuu dhufuun kana akkamitti keessa qubsiifanna jechuun waan daqiiqaa muraasa waliin jirru tana keessatti irraa haasofnu, insha Allah. Hangafatti gaa wanni qalbii tanarratti dalagamu waa lama ijooni: at-takhliyaa wa taxliyaa jedhan. Dursi qulqulleessuudha. Eegasi isii faayuudha, waan bareedduu san itti buufatanii. Wanni isii qulqulleessaniin duuba tawba, istighfaara, yaa Rabbi nu araaram. Yaa Rabbi nu araaram. Jecha yaa Rabbi nu araaramii kana waan laayyoon sehin. Maasiyaan tuni waan wasaka guddaa. Wanni haga isiidhaa wasakaan jirtu, wanni haga isiidhaa fokkinnaan jirtu. Waan ijaan hin mul'anneef fokkinni waan biraa fokkinna sitti fakkaata malee, wanni haga isii foolii ajaa'ee gurra namaatii fi gartee irdii biyya takkaa balleessa. Wanni haga isiidhaa gartee ijatti fokkatee laalcha nama dhooggaa. Wanni akkaataa fokkinna isiidhaa gartee ibsuun waan qabatamatti jijjiirtee itti fakkeessitu hin jirre, wanni haga maasiyaadhaan jirtu. Fokkinni isii fakkaatu hin jirtu. Hangafni maasiyaa fokkattuudha shirkidha. Rabbi nu haa dhiisu. Rabbi nu haa araaramu. Kanaaf dursi, yaa obboleewwan, duuba tawbaa heddummeessu. Maaliif? Maasiyaa tanatu ba'aadha. Ramadaanni gaara akkanumatti ittuma seenanii tumaan jala lixanii akka bishaanii warqii keessaa fuudhanii hin bayanii. Dalagaa gurguddoo isa keessa dalaganiin badhaasa jedhan san argatan. Namni hirribaa kaasanii badhaafamu hin jiru. Waa dalagee badhaafamaa, qabxii fidee badhaafamaa. Badhaasa san argatuudhaaf waa dalaguu barbaachisa. Waa dalaguudhaaf ammoo nashaanni garteetiniin qaamaa qalbiidhaa jiraatuu qaba. Nashaata qaamaa qalbiidhaa wanni daangeessu maasiyaadha. Nama sakaalti. Arraba si sakaalti keeyrirra. Harka si sakaalti keeyrirra. Miila si sakaalti keeyrirra. Qaamaa qalbii nama sakaalti maasiyaan khayrirra. Kanaaf dursi waan gartee ofirraa qulqulleessanii wasakni ofirraa dhiqanii maasiyaadha. Rabbi nu haa dhiisu. Dogoggora keenya kulli Rabbi nu haa dhiisu. Isatti aansee duuba ibaadatti jajjabaatu ammarra muqaddima seensa waan taateef leenjiidha. Namni ganaa garteetiin taraawiih akkasitti dhaabbatu hedu ka ishaa'ii salaatee raka'aa lamaa sunnaa duubaan salaatuu hin dandeenye taraawiih akkamitti dhaabbata? Ka witirii raka'aa 3 salaatuu hin dandeenye taraawiih akkamitti dhaabbata? Kan of barsiisu. Tasumatti gartee akka nama maxaqoo Ramadaanatti seenee taanee Ramadaanaaf maxaquun nu barbaachisu. Nuhi leenji'etti dhufuu qaba Ramadaan. Nuhi taraawiha yoo haga fedhannu gartee Qur'aanni qara'ame. Dirra keenya kenninee, qalbii keenya Qur'aana kenninee, Qur'aana wajjin dhaabbatu. Of qopheessee jecha tasatti nutti hin dhufne. Namuma gartee boris galgala boriin soommanna jedhanii tumaan asumatti akka nama taaziyaa itti himuu itti himanii yoom seene jedhan, yoom dhufe jedhuu miti. Nuhi Ramadaanaa qophaa'ee gartee alhamdulillahi wayita dhagaye jedhu nuhi rifatuu miti. Nuhi akkasitti Ramadaanni dhufuu qaba. Hedduun nama Ramadaan ofirraa eegu jira bara. Warri amma gosa nyaataa, gosa dhugaatii magaalaa keessa deemee meeshaa takkaa magaalaan seeniin akkasitti walitti qabu kuni sooma eegamu sooma ofirraa eegaan wal nama gaafachiisa ummata. Gosoonni nyaata Ramadaana keessa dhufanii kun wayita kan maan dhufne? Meeshaan Ramadaana keessa akkana seenu kun wayita kan maan dhufne beektaa? Duula sammuu waan jedhamu tokko jira. Karaa nuti quban qabneen nuufi soommanni akka waliin agarre warra irra dalagaa jiru jira kaati quban qabne. Nyaanni Ramadaana keessa akkasi dhufu kuni taarika qorattoota gartee Islaamaa keessatti akki jedhani. Wanni namni tokko gartee Ramadaana keessa baasu baasii akka baasiititti waan ji'a 11 yeroo kaan nyaatutti qixxaawa jedha. Takka jedhe. Parsantiin guddaan dhibee Ramadaana keessa namni dhibamuu waan ji'a 11 hin dhibamne dhibama jedhan ammallee deebi'e. Dhageeffadha. Yoo kennaa wayita gartee uf dura daraddarree asiin gosa akkanaa, asiin gosa akkanaa, asiin gosa akkanaa kenne homaa jannata Rabbii malee harka dhiqannee seenuu waan laa akii kanaa miti. Ammi bar kaleessa wanni soommana soomanaa seenaa jira je'anii sahaabarraa fi salafni keenya gugurdaan suni kiiloo timiraa yoo manaa qabaatan kiiloo 2 godha jedhanii wanni kanaan shaagalan hin jiru. Ramadaana duraanumaa isaan guutuun sanaa isaaniitu Ramadaanuma soomanuma. Aslanitti. Ibaadaan isaan Ramadaana keessa jalqabanii isaanitti haarawaa yoo jiraatte bakka tokkotti salaatuu faa yoo taate malee salaanni illee duruma qaban. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bil ashaari hum yastaghfiruun. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa bay'un an dhikrillaah. Ummata beela ofirraa eeguuf saganteeffatee timira dur biyya keessa hin jirre fuundoo bakka biraatii fiduu miti. Timira Kheybara Madiinaa fiduu, Makka fiduu kanaan shaakaluu miti. Isaa imala jiru Ramadaanni seenee achumaan jalqaba. Qophiin eega duraanuyyuu. Hinkaan hin jiru. Kiiloo timiraatii miti firii 10 yoo keessaa qabaate gayaa isaa sooma isaatiif. Ramadaana ji'a nyaataa fi dhugaatii addaa, ji'a uffataa fi dubbata addaa godhuun kaayoo Ramadaanaa eeguu odoo hin tahin Ramadaana ofirraa eeguuti. Gosa nyaataa kana wal dabarfannee akkasitti godhuun kuni fadlii Ramadaanaan seenaa hin bane. Waan Ramadaana wal nu dhoggaa jiru. Ramadaana irraa wanni ijoon barbaadamu beelaa wal nu garsiisu Ramadaan. Atiin hin beela'in maal soomtee fadlii soomaa himta? Wanni mindaa keessatti argatan of beelessaa jecha odoo hin taane yooma beela ofirraa eeyne galgala wanni nuti galgala nyaannu qofti waan guyyaa sadii afurii ka geettu, wanni suhuuratti qopheeffannu ta akkas geettu, wanni faxaratti qophaa'u akkas geettu, soommanaan wal arguu keenna kuni haalaan haalaan ajaa'iba. Kanaaf ummata keenya duuba qophii Ramadaanaa jennee kanaan dursi seensa gartee gaafa Shacbaanni seenerraa qabnee hedduun namaa baasii dur hin qabneen odoo gartee saniif saaxilamu komiin dhiirsaaf niitii jidduu seentee, maatii jidduu seentee, Komiin tun odoo hin dhumanne Ashral Awaakir dhufee ammallee huccuu iidaatiin komii walitti dabalee guyyaa silaa iidaa gammachuu hambizanni oola. Kontiraata hin jirre ofitti fuunee bara. Meeshaa keenna waan hin tahin nuuf dalagame seenee waan nurratti dalagame. Kanaaf duuba wanni qophaawaniin ummatal Islaam gosa nyaataa lakkaa'uu miti. Wanni kun maal fide beeytaati? Akka namni jiruu namaa jiraadha otoo jedhee namuu kaan jala kun kaan jala kun kaan jala jedhu of ta'ee jiraatu dadhabeeti namni marti mucucaatee bakka irraa bahee amma bakkatti deebi'uu dadhabe. Bakka deebi'uu dadhabne uf taatee jiraatu hin dandeessu. Garanaan ati akkana ta'ee jiraadha yoo jette yoo gamanaa fi gamanaan waan biraa dhageesse qiyaama sitti dhaabata baadaamee gartee jiruun tiyallee hin badin odoo jettee tattaafattu atillee kaatee jiini irra namni deynii heddummeessu ji'a Ramadaanaa ta'e walciyaadu billaah. Garanaa deynii odoo fuudhu, garanaa deynii odoo fuudhu. Maqaa shorbaatiin odoo fuudhu, maqaa saambusaatiin odoo fuudhu, maqaa inni waan babbadduu gosa isii kanaan odoo walitti guuru. Gaafa Ashral Awaakir achi kalaayee ammallee maqaa gartee uffata iidaatiin odoo kanaan shaakalu yaa akhi. Ummata Islaamaati, ummata hadafa guddaa qabu, ummata Ramadaanaa wajjin alaaqaan teenna. Nama keessummaa walitti hin deebinee fi wajjin gartee shaakalu kana godhan. Akkeessaa fi fakkeessaan fuutee bakka irraa nu kaaftee, akka irraa nu kaaftee, deemsa nu wallaalchiftee, ilaalcha nu harkaa faallessitee, uftaanee jiraatuu dadhabnee jiruu biraa jiraataa jirratti beekaa isa. Meeshaan takkaa biyya kana seeniin amma yoo magaalaatti yoo gadi baatu xaata daraddarame gartee siinii fi kubbaayyaa fi maaliin kun ka waggaa dabreetti yoo dhiidde akka waan haraamatti ilaalama. Nama tokko istidaafaa keessummaa fuutee fiddee kubbaayyaa haarawaa fuutee yoo ittiin fidin innuu si dura si xayyafuu eega. Akka itti mafaamin harka jijjiirame gartee. Waan kanaaf duuba obboleewwan, kanaa miti kaayoon teenne Ramadaanarra. Ramadaanaa fi nu akka itti garteen wanni nurraa eegamu yoo kaayoo Ramadaanni dhufeefii fi faayidaa Ramadaanni nuu dhufeef hadafa isaa beeyne, wantoota kana kulli ofirraa dhiifnaa sanitti deemna jecha, insha Allahu ta'ala. Duuba simannaa Ramadaanarraa duuba wanni eenyumaa inni maasiyaa ofirraa gartee qulqulleessinee ibaadarratti leenjinee fi ibaadatti leenjinee Ramadaanaa yoo walitti dhufne homa takkaa nutti hin fakkaatu, insha Allah. Rabbi nu haa laaffisu. Rabbi nu haa laaffisu. Duuba Ramadaanni, obboleewwani, ji'a khayrii, ji'a guddaa, ji'a gartanii fadliin isaa dubbatamee Rabbi subhaanahu wa ta'ala fadlii isaatiif Qur'aana walitti شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Fadlii Ramadaanaa yoo barbaadde ji'a Qur'aanni keessa buufame siin jedhu. Maasha Allah. Fadliin Qur'aanaa illee ji'a gartee Ramadaanaa keessa mul'ata. Masaajinni kulliin gartee Qur'aanaan daaqa. Walitti hidhe. نزل القرآن في رمضان، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Hayyee, san qofatti miti, jiini namni marti Qur'aana qara'ulleen ji'a san keessa ta'e. Wayita marallee Rabbi nu haa laaffisu. Sila Qur'aana dhagahisan qofa ta'uu hin qabu. Wirdii gartee guyyaa qabaatuu qabna, guyyaan haga wayii ka qara'an. Ramadaana dabree fi kana jidduu hagam buufne mee Qur'aana? Marraa meeqa buufne nuti? Nuyi Qur'aanaaf haarawaa, soomaaf haarawaa, iddoo tana keessa sunnaa hagam soommanne? Tiniini soommannee qabna, ayyaamal biidii soomnee qabna, yoomii Arafaa soomnee qabna, Ashuura soomnee qabna. Namni kana soommanu bar yoo xiinxaltee ilaalte sunanni gartee ji'a 11 tana keessa jirtu gaafa silaa waggaa Ramadaanaa oli baay'inni isiitu. Namni akkasii soomatti leenji'e sooma maal godhaa sodaata? Warra akkatti meeshaa itti qopheeffatee bar waan galgala nyaate odoo beelli hin tuyne obboroon ga'ee, waan obboroo fuudhe odoo beelli hin tuyne gartee lulluqqiin eeguuf akkatti masaaraa qopheeffate kuni warra soommanni jidduu tana sunnaa kee iddoo isaan bahin. Aboo, Rabbi nu haa laaffisu. Rabbi nu haa laaffisu. Duuba obboleewwan, itti aansoodhaan wanni gartee Ramadaanaan simatan, yaa Rabbi Ramadaanaan nu gahii nu kadhaa bara. Kadhaa bara, obboleessa. Du'aayiidha. Nama meeqatu kunoo kalee fideen gaddallee nama qabbaraa himan jirru. Har'aa boruullee kama iduu himan jiru. Ka dabre Rabbi nu haa araaramu. Ramadaana Rabbi wal nu haa geessu. Kanaaf duuba mee maalummaa Ramadaanaa homa lamarra, homa qabxii muraasa irraa dubbanna. Soommana jechuun duuba maal inni waan jedhutti waa xiqqasha waliin seenna. Sooma jechuun akka shari'aa Islaamaa keessatti, akka lugaatitti deemnee hin babal'ifne yeroo hedduu. Sooma jechuun akki jedhan ulamaan Islaamaa: الإمساك عن المفطرات من طلوع الفجر الثاني إلى غروب الشمس مع النية. Soomana jechuun waan sooma namaa balleessa jedhee sharciin lafa kaayirraa uf qabanii dhiisanii, yeroon keessa dhiisan ammoo yeroo tam yoo jette, من طلوع الفجر الثاني إلى غروب الشمس, wayita adhaanni lammaffaa bahurraa haga gartee adhaana magribaa jidduutti, مع النية jecha مع نية التقرب إلى الله عز وجل, Rabbitti kalaawuu fi dirqama Rabbi sirra kaaye tana raawwatuudhaaf jidduu kana akkasitti oolutu sooma jedhama jecha. الإمساك عن المفطرات, waan sooma balleessu dhiisu, irraa uf qabu, irraa fagaatu. Soomni duuba namni Rabbitti amane kun soommanni isaa bifa lamaan laalama, dhageeffadha. Sooma umriitti, waan umritti irraa soomu jira nama Rabbitti amane, ka zalaalam ittiin kalooyne ilaa gartee gaafa haga duniyaa tanarraa kalutti. Sun maal inni beeyta? Haraam, waan Rabbi haraam godhe. Muuminni waan Rabbi isarratti haraama godhe. Jechas tahee gochaa fi ilaalcha waan gartanii macsiyaa jedhamu bifa gartee isii guutuudhaan xixiqqoo isiitiif gurdoo isiillee umritti Rabbiin namarratti haraam godhee jira. Ramadaana keessa wanni maqaa dhawamtuuf irra daran namni wayita Ramadaanni gartee hin jirre xiqqoo gartee.